Hashama harka fuunee akkam jirtu daawwattootaa fi hordoftoota Leeqaa App. Ani nagaa kooti, isinillee bakkuma jirtanitti nagaa akka taatan abdiin qaba. Warri guyyaa har'aa gara chaanaalii kana dhuftan please chaanaalii kana subscribe godhaa. Warri immoo subscribe gootanii jirtan akkasumas viidiyoo ani Leeqaa App chaanaalii Leeqaa App jalatti hojjedhu isin qaqqabe immoo yoo irraa barattanii jiraattan, yoo itti gammadanii isinitti tolee jiraate namoota jaallattanii fi akkasumas namoota irraa haa baratanii jettanii yaaddaniif sheerii godhaan isiniin jedha. Yoo dhuma baay'ee jaallattan immoo laayikii gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Yaada gaaffii adda addaa yoo qabaattan immoo koomentii jalatti barreessaatii keessaanan isiniif deebisaan isiniin jedha. Mee har'a barumsa gabaabduu tokkoon isiniif qabadhee dhufe jechuudha. Barumsi kunis maal inni waa'ee waasaappiiti. Yeroo darbee waa'ee imoo isiniif hojjedhee akkan ture ni beektu. Gaaffii isin koomentii jalatti karaa imootiin gaafattanii fi karaa waa'ee imootiin wal qabatee kan waasaappii yoo akkamitti cheekii godhachuu dandeenya jettanii na gaafattan irratti deebisaa hojjedhee isiniif dhiyeesseera kunoo jechuudha. Waasaappiin egaa namoota miliyoona hedduutu addunyaa kanarraa itti fayyadama. Eegumsi isaas jabaadha jedhamee amanamaa imoonis ta'ee waasaappiin jechuudha. Isaan keessaa waasaappiin isa tokkodha. Haa ta'uuti garuu waasaappiin akkuma appilikeeshinii kan biraan ni hatama yookiin ni xalafama. Namni kamuu cabsee bilbila waasaappii keenya, iccitii keenya, viidiyoo, suuraa, sagalee, barreeffamaa fi ergaawwan garaagaraa kan namni nuti guyyaa guyyaatti goonu namni nu hordofuu danda'a jechuudha. Isa kanaaf immoo karaan ittiin cheekii goonu salphaadhumatti jira jechuudha. Isa kana amma isinin agarsiisa. Ergin isin agarsiisee booda akkamitti nama nu xalafe kana yookiin immoo namoota bilbila waasappii keenya nu jalaa hatanii yookiin hack godhan immoo akkamitti of jalaa log out goonee of jalaa balleessuu dandeenya. Waasappii keenya iccitii isaa eeggannaa waan jedhu isin agarsiisa jechuudha. Egaa yeroo hundumaa akkan isiniin jedhu karaa ittiin bilbila namaa xalaftan ani gonkumaa isiniin barsiisu yookiin isiniin agarsiisu. Amma garuu waasappii keessan akka cheekii godhattanii fi akkasumas immoo yoo tarii isin jalaa xalafamee ta'e xalafamee jiraate akkaataa ittiin of jalaa baastanii waasappii keessan bilisa gootanii karaa sirrii ta'een itti fayyadamtan isin agarsiisa garuma waasappiitti. Okay, egaa amma waasappii keessan akkana gootanii al tokko waasappii keessan tuqxu jechuudha. Ergi tuqxanii booda waasappii nama kamiirrattiyyuu kan tuqaa sadii qabdu kun jechuudha. Mallattoo tuqaa sadii kun fuuldura waasappii keessan irratti ni dhufti. Iseerra al tokko akkanatti tuqxu jechuudha. Yeroo tuqxanii jettan linked devices jettu as biraa ni dhufti jechuudha. Isee kanarra al tokko akka kanatti cuqaastu. Akkuma argitan amma kan koo bilbilli koo xalafamaadha jechuudha. Sababiin isaayyuu akkamittiin xalafamaa ta'uusaan beekuu danda'e yoo jettanii browseriin intarneetiidha kan Chrome kun Google Chrome kun as jalatti dhufeera jechuudha. Google Chrome jedhee Mac OS jedhee jira yookiin Google Chrome yookiin Mac OS jedhee jira. Last active today at 6:22 PM jedhee jira. Guyyuma har'aallee namni jechuudha sa'aatii 6 fi daqiiqaa 22 irratti halkan keessaa waan godhu namni wayii hordofeera jechuudha. Akkasii kanagaa linked device jedhu waan arongaadee kana yookiin immoo waan bifa margaatiin barreeffame link devices jedhu kana jalatti browseriin intarneetii Chrome kanas ta'u browseriin intarneetii kamiyyuu jechuudha. UC browser ta'uu danda'a, internet browser ta'uu danda'a, Firefox fakkeenyaaf immoo Opera browser ta'uu danda'a. Browseriin garaagaraa kana jalatti dhufee yoo mul'ate akkuma Google Chrome kun as jalatti dhufee mul'ate yoo mul'ate waasappiin keessan xalafamaadha yookiin immoo namni biraa isin hordofaa jira jechuudha. Kanaafuu mee anamma bilbila na jalaa xalafame kana akkam godhee of jalaa haa balleessu yookiin immoo ofirraa haa hiiku yookiin akkam godhee logout godhee bilbila koorraa hiikee bilbila koo bilisa haa godhu isa jedhuun isinitti agarsiisa. Na hordofaa. Egaa Google Chrome iddooma jettu kana ishema application argaa jirtan kana jechuudha. Browserii kanarraa al tokko akkanatti asii gadi cuqaastu yoo cuqaastan jechuudha. Bakka itti
bilbilli kun isin jalaa xalafamellee isinitti himaa jechuudha. Lookeeshinii bilbilli keessan irraa namni isin xalafellee jechuudha. Amma fakkeenyaaf bilbila kan koo kana bakka Aleen jedhamtutti namni na jalaa hati kun naannoo Aleen jedhamu jiraata jechuudha. Yookiin immoo lookeeshinii Aleen jedhamu keessa jiraata jechuudha. Fakkeenyaaf jechuudha bakka isaallee isinitti mul'isa jechuudha. Egaa akkuma kanaan log out kan jettu mallattoo diimtuun kun isinii dhufti. Close kan jettu kun isinii dhufti. Hin dogoggorina. Close ishee jettu ishee marga fakkaatu kana tuqxanii dudduuba yoo deebitan otoo of jalaan hiikin yookiin otoo log out hin godhin dudduuba deebitan waan ta'eef bilbilli keessan ammallee bilisan taane jechuudha. Kanaaf maal godhuu qabdu isin log out ishee jettu mallattoo diimtuu kana al tokko tuqxu jechuudha. Akkana gootanii tuqxu. Yoo gootan log out isinii godha bilbila nama sanaa keessaa isin baasa jechuudha. Amma akkuma argitan kunoo linked a device kan jedhu kana jala wanti tokkollee hin jiru jechuudha. Sila yeroo laalaa turtan Google Chrome jedhee as jalatti kaa'ee ture jechuudha. Amma garuu as jala hin jiru jechuudha. Amma gaa dudduuba deebi'ee mee al tokko isin agarsiisu. Google Chromein dura ture sun deebi'ee irra jiramoo irra hin jiru waan jedhu isin agarsiisu. Akkas goonee duuba deebinaa WhatsApp keenya al tokko deemnee WhatsApp keenya al tokko akkanatti cuqaasna. Sana booda bakka tuqaa sadii kanatti buuna. Achi booda linked device jettu kana tuqnee ilaalla. Akkuma argitan jalaa ba'eera jechuudha. Hin jiru. Browseriin kamiyyuu as jala hin jiru jechuudha. Kanaafuu WhatsApp koo bilisa godheera jechuudha. Egaan isinillee akkuma kanatti steepii kana hordoftanii osoo hin dogoggorin WhatsApp keessan bakkuma jirtanitti cheekii godhattanii akka icciitii bilbila keessanii yookiin WhatsApp keessanii eeggatan akka bilbila haasoftanitti of amansiistanii konfidensiidhaan shakkii tokko malee itti fayyadamtan isiniin jedha. Waan na caqastaniif guddaa galatoomaa. Yaada gaaffii yoo qabaattan koomentii jalatti barreessaa. Please subscribe godhaa.